Ashama harka fuudhee hordoftoota fi jaalatamtoota keenya akkam nagumaa fayyaa keessanii baga jiraattan. Kunoo akkuma beekamu guyyaa har'aa akkuma waadaa isinii galle silaa isin nama amantanii Dr. Asli Onnee saba Oromoo namni waggaa 27 albalaam alxaxxaan biloo biyya Chaayinaatti barate doktorri keessan doktorri jaalalaa Aruuza Nasrii Aanoleetii fi Hawwii Sanyii Jawahar Muhammad irratti argama. Abu Dabee magaalaa Chaarjaa biyya jaalalaatitti argamna. Kunoo yeroo ammaa kana mushurraa itti ususaara, ara itti ususaara በጣም ደስ የሚል ነው። ያው asitti miizonni dannasaa jiru, taphachaa jiru, baay'ee tokko namatti tola. Waan isin ajaa'ibu mushurroonni kunniin akka jiraniin jechuun aruustonni shamarran akka jiraniin hundi isaanii dingil naachoo jechuun dubrummaa qabanii warra bara dhufu heerumuu barbaadanii carraa kanaan dhiironni addunyaa kana irratti argamtan Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa fi biyyoota akka Awurooppaa, Faransaay, Jarman, biyyoota akka Xaaliyaanii kanneen warroonni Kaayiroo jirtanillee carraa kanaan yoo shamarran Dubaay warra jaalalaaf fiqirii kufeetiin nama kuffisu kana barbaadan hello nuun jedha. 09dhaan ka'a lakkoofsi isaanii +0971 ምናምን ነው። Amma mushurraan caffaraara Nasri Aanolee ilaal maayikii harka qabate onooti mushurritti illee ta'a jirti. Miizonni ilillii qabatanii uffanni isaanii diddiimidha. Yuunifoormii mana barumsaa fakkaatu, baay'ee namatti tola. Anillee Dr. Asliin carraa kanaan sargii cira ijoollee keenyaa irratti argamuu kiyyaaf baay'ee natti tole. Akkuma isinuu beektan Asliin nama yeroo baay'ee yeroo biyya Kaayiroo keessatti Oromoonni wal fuudhan sagalee ta'ee fi wal barsiisaa turedha. Akkuma isinuu yookaan naan jettan dallaala jaartaaf jaartiti naan jettan sila rabbumatu akkana na godhe. Ani garuu kaayyoon kiyya dallaalummaa osoo hin taane shamarran keenya, dhiirota keenya, dardara keenya yeroo wal fuudhan gammachuun isaanii gammachuu kiyya waan ta'eef irratti argamuu barbaada. Yoo xiqqaan fuudhu, yoo guddaan fuudhu, jaarsi yoo fuudhu, jaartii yoo heerumtu, sheeyni yoo fuudhu, qeesin yoo fuudhu, kan barate yoo fuudhu, kan baratin yoo fuudhu, sargii Oromoota hundaa irratti argamuun nama beekamuudha. Namoonni baay'een immootu Asli ati yeroo hunda sargii namaa deemuu malee yoom fuuta, yoom fuuta, yoom fuuta, yoom fuuta naan jechaa jirtani. Warra yoom fuutaa naan jedhu malee warra yoom na fuuta yookiin sitti heeruma naan jedhu hin arganne. Yoo gaafa mootu yoom fuutaa osoo hin taane na fuudhi tayyattu yoo jiraatte as jalatti lakkoofsa kee naa barreessi, adraashaa kee, mallaqa hamma qabdu naa barreessitaa, fooqii haga qabdu, konkolaataa hamma qabdu naa barreessitaa. Ani shifeera qaxaradhee dhufee abbaa manaa kee ta'uuf qophiidha. Ani miskiina birriin qabu, makiinaan qabu, fooqiin qabu waan ta'eef qabeenya nu jiraachisu yoo qabaatte as jalatti koomenti goote ani yoo doktora sitti heerumuu barbaada. Fooqii Finfinnee qaba, Hadaamaa qaba, konkolaataa 10 15 qaba. Konkolaataa takka lama ta qabdu fuudhuun barbaadu 10f 15 ol ta'uu qaba. Soo ta dandeettii akkasii qabdu haftaamin yoo jiraatte ani yeroo kamuu si fuudhuuf sa'a 24 qophiidha. Alabalazaa yoo fuutaa minaamin naan hin jedhina. Mee al tokko Nasrii maal jedhaa jira isin dhageeffachiise walitti deebina, dhageeffadhaa. Mushurralee waan dhufaa jirtu እስኪ ትንሽ ፈታ ዘና በሉ ሌላቸው ፈልጋለሁ እስኪ። Egaan hordoftoota keenya akkuma dhageettan sittiin haasa'ee Hawwii Biilillee bareedduu maarree burqaa maali jechuu jira. I think Hawwima faarfata, mucaan baay'ee jaalata, Hawwiilleen baay'ee jaalatti, Nasrilleen baay'ee jaalata. Kanaaf muuziqaa Hawwii Biilillee bareedduu onnee maarree jedha. Ani yoo sagaleen kiyya sirbaaf hin ta'u silaa isinii sirbaa. Lijuu በጣም በቃ mucaan baay'ee namatti tola, mataan isaatu artistii fakkaata. Hawwiilleen akkasuma baay'ee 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 ijoolleen kun namatti tolanii. Nama hinaafsisan dhugumatti namni sargii kanatti hin hinaafne hin jiru. Garuu cidhichi dhugaa dubbachuu yoo ta'e cidha Kaayiroo hin gahu, uf jajuufi miti. Sargiin hiyyeessatu hiyyeessa waan akka qabnetu Kaayirootti kana caalaa ho'a. Garuu kun akka Dubaayitti rikaardii cabseera bakka rikaardii ተሰብሯል በዱባይ akka ijoollee biyya Arabaa Su'uudii, Qatar, Kuwait, Su'uudiitti Dubaayitti rikaardii cabseera, tokkoffaa ta'eera, አንደኛ ነው በቃ አንደኛ waan tokkoffaa baheera. Baay'ee namatti tola. Kun mushurroonni fuuranii akkatti sooftii fixaa jiru, akkatti ol utaalaa jiru kaa'u ijoolleen Dubaay. Dubaay samoonni qorra ture, qorra san hunda dagataniitiin kun har'a akkatti fuuranii wal fuursanii oolanii. Carruma kanaan immootu ijoolleen madaamii eeyyamataniitiin karaa badanillee ni jiru. Baay'ee nama gaddisiisu, lippistikii fi uffanni wacii ta'anii karatti hafanii. Warri akkasiillee akkuma waan dhuftaniiti, waa takka hin yaadina. Guyyaa biraa guyyaan an fuudhufaa guyyaa kiyyaar fuudhu silaa kiyyaar suuraa ka'u malee fuudhaa hin jiru. Carruma kanaan immootu shamarreen madaamiin eebbifteetiin ganamaan baafte har'a riskii argachuun oolu yoo riskii argatuun ooltu. Garuu mootu waan nama dhibu, Dooktor Asliin Kaayiroo irraa lafa hagana fagaatu xiyyaara kireeffatanii dhufanii guyyaa daannasaa oolanii sagalee tayaa oolanii akkatti gaazexeessaa oolanii mootu gara galgalaatitti kophaa buluun oolan, because kiyaar yoo mootummaan biyya sanii mootummaan shamarran Dubaay bulchu fuula itti guuree jira. Haga ammaas takkittiin nan dubbifne, takkittiin suuraa na waliin hin kaane. So I am sorry, አዝናለሁ. Baay'ee nama gaddisiisa, baay'ee na gaddisiise. Garuu maaqabiin akkanaa narra ga'uu kiyyaa fi ani akka gaafa yeroo asii ka'u yoo xiqqaate shamarran afur, yoo xiqqaate afur, lama gamanaan lama gamasiin kaa'adhee rafa jedhee yaadee ture. Afurii miti, takkaa yoo hin arganne 10, 15 faa, 20 faa, 50 faa waan namarsan se'ee. So kiyaar kun akkatti uduubatti hirteetiin caffaraa jirti, shamarran uduubatti narraa dhoggaa jirti. Ani kun akka uffata gurraachaa kana yoo qalamii waan dibadheef na beekuu hin dandeettani. So asuma keessa jira, asumaa caffaraa jira. Kun dheeraan kun argitanii, dheeraan kun ana mucayyoo diimtu achi ka mucaa gabbata achi kanaan ka mucaa maxaafaatutti aanu kanatu ana warri nan beeyneef jechuu jijjiirame dhufe. Maaliif yoo akka jiru sanii gurraachina kiyya sanii kaaruu sanii dhufe namni hedduun kanatti aaru jira faa. Ijoolleen Dubaay yeroo baay'ee waan walitti buunuuf isiniif gaarii miti, kanaaf uf dhoysee. So sargichi sargii baay'eedha. Ijoollee keenya horaa bulaa, ciisaa lamataa, ciisaa sadifaa, afurfaa, shanfaa, jaafaa, 10, 15 illee taatanii yoo kaatan nun galchu. Maaliif jennaan namni wal fuudhe yoo ilmoo argachuu waan bareeda. Ilmaan imaana qabdu, ta quraana qaraatu, ta barumsa barattu, ta paayileetii taatu, ta doktora taatu rabbiin isinitti haa kennu. Isin eebbifneerraa, horaa bulaa, jaalalli keessan hamma dhumaatitti arrii waliin filadhaa isinin jenna. Waggaa 1000 faa jiraadha inshaallah. Du'aayii isinii godhaa jirra, namoota baay'ee du'aayii isinii godhaa jira, ana qofaa miti. Dhugumatti sargiin Hawwiif Nasrii namatti tola. Jaalala akka jara kanaa rabbiin ijoollee Oromoo maraaf haa kennu. Ta jaarsa barbaaddu ammumatti rabbiin jaarsaa hiruu fi ka jaartii barbaadus ammumatti rabbiin jaartii haa hiruu fi. Yoo silaa gabbara fa'atu qaala'e malee biyya alaa kanatti gabbarri illee rakkasaa hin jiru. Fiqiri makanaa wal fuudhanii iimoo makanaa, miseenjari makanaa rabbiin laaffisee, waasaappii, instagiraamii makanaa rabbiin laaffisee qeerroof qarreen keenya wal xabbasanii halkan lama sadii wal janaajiranii yoo guddate waggaa 1 wal janaajiranii san booda wal fuudhanii. Kiyaar caffaraa jirti. Akka carraa ta'ee suufii hin qabu, nama asaazana. Kiyaar suufii dhabuun nama asaazana. Homaa gochuun hin danda'amu, ka amma ishee sargi maratti argamutu dursa, homaan goonu. Har'aaf kan qabannee dhiyaannee kanumarratti raawwata. Torbaan hamma sagantaa biraatti walitti deebinutti yeroo gaariidhaaf qabaadha. Bye bye, ወዳችኋለሁ። Siinqee keessa manni keessa hirootina hiriyootina faffacaa. Siruti yamalu sakkanan nomite, sakkanan namite akkanole kaane yookaan gabitteene hadanne sakaare jaalala dhugaadha onneerra keessa yaadana damaate, yaadana damaate.